Tole daawwattoota keenya kabajamoo jaallatamoo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jechaa sagantaa teenya gartee qabannee har'aan tanaaf istiidiyoo keenya dhiyaannee jirra. Nama duraan kabiira isaanii cimaa ture sagantaa kutaa dabra keessatti harkitanii jirtan jeetii yaada jechuudha. Namni harkin illee dheexanii ilaaluu dandeessan. Kabiira guddaa qal'aa furdaa nama isaanii wajjin sagantaalee garaagaraa keessatti hirmaachaa ture. Akka addaatti gartee shuumoo shuuroo foonii fi faafaa hunda dhugaa ture shaashaa shumbaa godhaa ture. Har'a immoo sagantaa salaamadhu dura. Afeeruma teetiin eegu jira. Salaamadhu. Sagantaa bashannanaa xiqqishoo tokko qabannee ture tanaaf akkana kokkofalla. Dura immoo ati wanneen jechuu barbaadde. Nan sodaatin. Si sodaadhumaaf jira. Amma karaa maan qabdu mi? Amma maal jiru. Gaaf tokko mooyyeen sitti arraabanaan jettee fi hin jaabir. Amma sun hundinuu haftee mi? Amma sun hundi haftee jirti. Nan sodaatin. Eega sunummaan haftee. Homaa rakkoo hin qabu. Tanaaf arraan tana kan waliin laalu. Gaafa gartee duraan sanii adaree lakkoofsaa akka lakkoofsaa dhuftanii harki nurra qonca'ee muka hundaa wajjin shubbisaa shaashaa jechaa turtan. Tanaaf mee sagantaa tana viidiyoo tokkoon itti nu bana. Haaya. Eh? Wallee atummaanuu akkam? Ani lakki nagiya viidiyoo laatariin waan arke. Shubbisa addaati gaboo. Shubbisa daansii bareedduu. Wayinan keessa jiraa. Ni imala mee keessa si barbaanna. An garuu gurbaa tokko suma fakkaata. Eh? Xiqqoo sirra dheeraa na fakkaata malee. Khayri wa Suma khayraati fakkaata. mee ilaali yaa. Mee viidiyoo sana ilaallu. Mee. Akkamiin ilaalta laa viidiyoo laa kunoo. Eh? Haya. Eh? Daansii ajaa'ibaati mi? Ajaa'ibamu. Eh? Eh? Jecha abbaati. Eh? Turuun keessa hin jiru. Amma tapha meeqa yoo keessa si barbaanne amma beekaa dhaamsine malee. Eh? Akkasii bar beekaa dhaamsine malee yoo keessa si barbaanne hin dhabamtu. Ammas tabiraat jira. Ammas sanfaa yoo garree ni qaanfatta. Mee xiqqoo dhageeffannu. Intalaa takka argite. Aboo ani waan agarre an bara eegaan keessa. Mees gartuu shubbisa ajaa'ibaati lafa kana falaalime. Lallallaa. Dhabi. Ir ir ir. Aboo ilmoo jeemtee. Yaa aboo ilmoo namaati moo gara. Mahabbaadha moo maal jennaan amma isa. Takka gaa. Akkam jettaan ati akkam jettaan mee? Akka namicha keessa taa'ee dhufeetti akkam jettaan. Wanni kun beeyta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Maryam keessatti ta'uzzuhum azzaa jee. Haaya boo. Mirqaan suutti hafe. Kunoo amma bara akkasii irraanfattee maalummaa ilmoodhaa bara mala kirkirkir kirkirkir. Gartee? Gartee? Akkana dhawata. An harkeetu hin gagartee osoo hin ta'in an harkeetu hin bar. Isaanii wajjin bar. Akkasi qir jette? Baxala godhee. Aartiin hin beekne jira ammoo. Mahabbaan na dhufe bara amma mee tokkon sima zabana ta'u durii jechuudha gartee zamana naannoo keenya sanii waan taamee ture kabiira addaa tokkotu ture jenna. Kabiirtichi gartee gaafa addaati beeyte tana bakka walleenuu gara gartee ganda jaartii milishaadhaa dhaqe laa. Dhaqee jechuun jaartii namni abbaan manarraa du'e dhaqe beekte. Dhaqee ichi dhukkee irraa kaasanii gaa amma foon qalanii masheenni foon diimaa kana yaa obboleessoonii waa tolaa jette maaliin siima tana gaa jaartii intaltii walleenuu hamashaa fudhattee hidhattee akkanatti waan irra deebisan san irra deebiftee furfur dureette laa. Kabiirri arke kaa. Allahu akbar. Wanni wadaa jawee kabiira qabdeere dubbiin gaata addaati. Allah Allah Allah. TV biratti bananii. Kabiirri akkuma laalee tuma. Amma odaa Jamaal qaraami galgalli geelaa. Yaa Faanisa yaa maali Faaximaa Musaa jenni beekte. Yaa Faaximaa Musaa yaa ifaan ajjaarii yaa faanusa gaarii utuu wajji nyaannee biddeen tokko gaarii. Allahumma salli. Utuu wajji rafnee halkan tokko waarii Allahumma salli hin jennee. Ayo. Wasalli malaa. No, no. Ayo. Odaa inni itti fufee mire. Ha. Amma ganaa duruu qaxab jette laa isinis. Eh? Ana jira beeyte. Eh, wadaa jaga hanga kana uwwisumaa fi afaan kaa'ee gadiin baay'ee mire. Faaximaa Musaa uwwisaan kannaaf sheekaatti tuma gabbaate. Waliin jirre. Eeysa na Halkan kaatte. tokko gaariin. Halkan tokko gaarii abbaa Jira kiyya kutanii beeyte. Haya. Yaa wayyaa wadaa jaha. Waluma deebi'ee eegan isaan. Wadaa inni tokko hin galleef daraskisaa tokko malee. Haya. Daraski taa'ee laalee laalee dubbii aboo jarana dubbiin isin hin galle. Mee anis waa sheekha iyyaa kana wallaalo zikrii isiniif hin jaanee laa qabaa dhageenye bara. Addaatiin. Haya. Ni qab beeytaa haaya itti fufi jennaan ka. Jedheetuma gaanis wasalli malaa achi eegaleetuma. Jee eegale. Zikrii sheeka kiyyaa anis numaan beekaa, hoggaa akkana laalte dubbiin gola muuzaa, hoggaa achi laalan barjarri aruuzaa, yooniin jala jedhee mogole na buusaa, Allahumma salli wasalli malaa. Zikrii sheekiyyaanis waa wallaalu. Anis numaan beekaa. Yoon jala jedhe immoo mogolee na buusa. Ayi duboo, hoggaa achi ilaalan jarri aruuza, yooniin jala jedhe immoo mogole na buusa. Hayoo. Wasalli malaa jee bal'aa. Watiin maata adda beeytaa tummaa. Sayyidinaa jechuudha mire. Keessa guddatte moo ni dhageesseeti? Annin dhagee malee, garuu gaafa ijoollee xiqqaa tokko ni beekaa. Naannoo sanyii san hedduu inni itti argamtii ni jiranii, bakka gaafa saniin akkana yayyaadadha laala. Ammoo garuu tuni riwaayaa sanadaan dabraa dhufte, garuu Oromiyaa tana keessatti taate laala. Tuni ilaala, ammas karaa siidhaan waladda. Amma fakkeenyaaf isaan kun warra akka mi'annaan warra akka dargaatis ta'uu ni mala. Dargaa fi uummanni. Jechuun akkasii miti. Sheekkan kana jechuun beektaa, waliin maqaa fuudhan isaanuma keessaa sheekkan ilmi bichaa barsiisuun waan akkanarraa qulqullu. Akkas ila. Sheekkan otoo hin ta'in sheeka guyyuma keessa akkuma sheeka takkaan qaraane sheeka jedhaniitu bakkuma shubbisu kun garree. Akkas hojii xabbiyyoo. Kaani jiraame. Quraanuma lafzii fa'aa qareetu. Rabbiin fa'aa qareetu. Sagalee fa'aa qabaachuudha. Kun akkasi. Yaalloo isaanuu ni beekanii bar, dhugumaan kun jedhanii bar itti irraa himanii bar. Akkasii saniin baana, sagantaan teenya sirra golabdi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atilleen jazaakallahu khayrani. Lammata gartee gaa istiidiyoo teetitti gartee duuba mawludni sitti tolee jennaan na yaamuu kantiif. Yeroon tuni baati mawlidaatti ce'aa jirra. Galatoomni siin jecha. Asi gartee gaafa foon gaafa saniitis amma karaa halaaliin rabbiin hin dhorkin jecha. Du'aa godhachuun gaariin. Jettanii maqaa nabiittiin ni miti, akkuma qalannee nyaanna fa'a. Galleetuma korbeessa keenya fa'a dhukki irraa kaasna malee ni qabdaa miti fa'a. Kanaaf inshallah Ustaaz Ibrahim Abdallah kana bira dhaabbattanii gartee duuba YouTube isaa subscribe, like, share godhuudhaaf, inshallah kanneen gartee duuba chaanaala isaatiif jechuudha gartee haaraa taatan subscribe, like, share godhaa fi isa kana jajjabeessaa, bira dhaabbannee guddisuu qabna. Kanaaf galatoomiin siin jaa, asin na yaamtee gartee duuba yaada garteen irraa fuudhuu keetiif galatoomii, jazaakallahu khairan. Daawwattoonni keenyaas assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.